بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي من على عباده بمواسم الخيرات. إنه شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. إنه شهر الصيام والقيام، شهر الصدقات والبر والإحسان، شهر أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار، شهر تفضل الله به على هذه الأمة ليغفر لهم بذلك الذنوب ويكفر عنهم السيئات وليضاعف لهم بذلك الثواب ويرفع لهم الدرجات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واسع العطايا وجزيل الهبات، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أفضل المخلوقات، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الحمد لله ربي يا مولانا، situ nu badhaase ji'a Ramadaanaa, xiqqaa fi guddaalleen hundinuu mirkaanaa. Alhamdulillahi Rabbi yaa Mawlaanaa, situ nu badhaase ji'a Ramadaanaa, xiqqaa fi guddaalleen hundinuu mirkaanaa. Bismillaahi, maqaa Rabbiitiin jalqabaa, maqaa isaatiin ka'uun barakaanaaf qabaa, na gargaari Rabbi kan go'an dadhabaa, irkoo addaaf borii simaa qofaa qabaa, ansuma kadhadhaa harka kool qabaa, yaa Rabbi nuun daabiin takka saraa gabaa, nuuf kenni imaanaa ka akka sahabaa, najaa nu baafadhu borullee azabaa, ati naa laaffifnaan waa hedduu kaatabaa, yaa Rabbi hin godhin dubbii tantoo tabaa, nagaa fi rahmata buusifi Mustafaa kana jaanu baase wallaala dukkana, xiqqaa fi guddaallee hundinuu mirkaana. Ergamaa bareedaa Nabi Muhammadii, nagaaf rahmata buusiif yaa waahidii, daandii isaa deemii Rabbii kee abbadii, addaa fi borullee zalaalam gaammadii. Alhamdulillahi Rabbi yaa samadii, situ nu badhaase Nabi Muhammadii alayhi salaatu wassalaam, dukkana hin qabu karaan isaa adii, yaa nama Islaamaa hundinuu gaammadii. Rabbiin nu badhaase Nabi Muhammadii assalaatu wassalaam daa'ima laabadii, daandii isaa deemii Rabbii kee abbadii, akka bor argannu huraleynii adii, silaa jannata keessaa boru wajjii yaana, xiqqaa fi guddaallee hundinuu mirkaana. Alhamdulillahi Rabbal aalamiina, halkanii fi guyyaa nu sima faarsinaa, situ nu badhaase wallaahi naabinaa, kan biyyi isaa taate Makkaa fi Maadiinaa. Halkanii fi guyyaa kanaaf si faarsinaa, situ nu badhaase wallaahi naabinaa, sababa isaatiin arganne bardinaa, osoon binna jenne meessa argina. Diinii haddaaf borii najaa baasu fitinaa, kottaatii fuudhadhaa lakkisaan diidinaa, lubbuu teessan qaalii ibiddaan fiidinaa, qabadhaa diin Islaam karaa dhugaa kanaa, xiqqaa fi guddaalleen hundinuu mirkaana. Osoo dubbii tiyyaa haasa'uun eegallee, assalaamu alaikum hundi yaa jaalallee, hadiyyaa siif ergee mee hoo'aanillee, ka duraan wal beennuuf kan wal hin beennellee, warri karaa Nabii irratti waliif gallee, uf duuba deebine lamu akka wallaallee, karaa kenna deemne kanama akka laallee, fedhuun lubbuuf sheetaan sun akka nuun dhaallee, karaa Islaamaa kanaa bar tokko san caallee, rahmata Rabbiitiin nutuu isaa dhaallee, najaa akka nu baasuuf boru azaaballee, nu badhaase Rabbiin amantaa olaanaa, xiqqaa fi guddaalleen hundinuu mirkaana. Alhamdulillahi Rabbi yaa Mawlaanaa, situ nu badhaase ji'a Ramadaanaa, xiqqaa fi guddaalleen hundinuu mirkaana. Alhamdulillahi Rabbi yaa Mawlaanaa, situ nu badhaase ji'a Ramadaanaa, xiqqaa fi guddaalleen hundinuu mirkaana. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh, ikwaanii fillahi, xiqqaa fi guddaalleen hundinuu dhaagahi, gargaarsa naaf ta'i Rabbi yaa Ilaahi, waan nu si kadhanne hundaa nuuf dhagahi, bakka guddaa yaanna ati galmaan nu gahi. Karaa addaaf borii milkiirra nuu kaayi. Imaan akka zahabaa qoma keenya kaayi. Keessummaa dhufaartus yaa Rabbi nuun gayi. Yaa nama simachuuf hirribarraa ka'i. Waan takka siif himaa yaa nama dhagahi. Dhiifama waliif godhaa eegaa Ramadaana. Diqqaa fi guddaalleen hundinuu mirkaana. Osoo imala kiyyaa hin eegalleen dura, maqaa Rabbii kiyyaan ol seene baabura. Tika akkanaaf ta'u duubaa fi fuuldura, amma karaa bu'e meena wajjin tura. Keessummaa jabuutu nutti dhufaa jira, hundinuu si madda gahee isin bira. Ceemmaa seenna hundaa nashaata jijjiira, namoo qoqophaa'ee masjid tolchaa jira. Inni kan dhufee fi milkii gandaa kiraa, hundinuu si madda gahee isin bira. Ibaada jabaadhaa shamarraniif dhiira. Hundinuu mirkaanaan gara masjid kana, xiqqaa fi guddaalleen hundinuu mirkaana. Alhamdulillahi Rabbi yaa Mawlaana, situ nu badhaase ji'a Ramadaana, xiqqaa fi guddaalleen hundinuu mirkaana. Alhamdulillahi Rabbi yaa Mawlaana, situ nu badhaase ji'a Ramadaana, xiqqaa fi guddaalleen hundinuu mirkaana. Amma gara yaadaatti isin deebisu, bagatti geettanii jedhee isin eebbisu. Ji'a yoonni dhufe namni badii dhiisu, nu badhaase Rabbiin halkan bariisisu. Alhamdulillahi Rabbi yaa qudduusu, ani hagaa jiru faaruu tanteen dhiisu. Ji'a namni kayrii keessa ofii guddisu, nu badhaase Rabbiin ta'iidhaan taasisu. Ji'a Rabbiin guddaan shayxaan rifaachisu, ji'a ollaan ollaa yaamee nu kaachisu. Ji'a kana khayriin nama ni faachisu, ji'a namni qabu miskiin gammachiisu. Khayrii baatii tanaa nu haa argachiisu, jannata isaa guddaa san nu haa dhaalchisu. Ammas Rabbiin guddaan nu haa deddeebisu, nu haa argachiisu khayrii baatii tanaa, xiqqaa fi guddaallee hundinuu mirkaana. Shillimaata guddaa inni addunyaa tanaa, xiqqaa fi guddaallee hundinuu mirkaana. Akka khayriin laaftuu ni hidhan shayxaana, xiqqaa fi guddaallee hundinuu mirkaana. Kanaafuu jabaannee gara ibaadaa kana, xiqqaa fi guddaallee hundinuu mirkaana. Bagatti geettanii hundi ni beettanii, ji'i Ramadaanaa dhufee dhageettanii. Kanaafuu gammadee ka'e malee ani ilmi guddoon beeku na laaffis Rahmaanii. Assalaam alaikum hundinuu ikwaanii, ka Rabbi si eegee si gahee waggaanii. Galata Rabbiif galchii guyyaa fi halkanii, meeqa warri waggaa gahuu hanqaatanii. Warri waggaa dabree nu wajjin soomanii, irra hedduun bara addunyaarraa deemanii. Waan dalaganiin kaata wal gahanii, jannata kennii fi yaa mootii ol aanaa, xiqqaa fi guddaallee hundinuu mirkaana. Baga gammaddanii muslimni hundumaa, gammachuun addunyaa silaafuu hin dhumaa. Warra amanee fi taboroo dhugamaa, ka hadda kafaree ibiddaan waadamaa. Baga gammaddanii muslima siin banaa, nutti dhufee jira ji'i Ramadaanaa. Ji'a jaalalaatiin gartuu jibbanaa, nuun gahe yaa Allah anta yaa Rabbanaa. Alhamdulillahi Rabbi yaa Mawlaanaa, situ nu badhaase ji'a Ramadaanaa. Ji'a barakaatiif kan buufama Qur'aanaa, nuun gahe yaa Allah anta yaa Mawlaanaa. Ji'a kana keessa shayxaanni namaa, xiqqaa fi guddaalleen kanaafuu mirkaana. Tawbaa qulqulluun gara ibaadaa kana, nurraa qeebal'aati yaa mootii ol aanaa. Amma jajjabaannee gara ibaadaa kana, masjid dhaquuf karaan nu dukkana. Amma karaa ibsee ji'i Ramadaana, dhaga'ee qalbii namaa keessaa baana, xiqqaa fi guddaalleen hundinuu mirkaana. Alhamdulillahi Rabbi yaa Mawlaana, situ nu badhaase ji'a Ramadaana, xiqqaa fi guddaalleen hundinuu mirkaana. Alhamdulillahi Rabbi yaa Mawlaana, situ nu badhaase ji'a Ramadaana, xiqqaa fi guddaalleen hundinuu mirkaana. Xiqqaa fi guddaanii hundinuu qophaa'a, badii duraan hojjaan hundaa biraa ka'a. Toobaa qulqulluun gara ibaadaa ka'a, yoo si jazaan kenna jannata nuuf ta'a. Ji'i kun guddaadha, ji'a barakaati. Ji'a kana keessa rakkooleen hin kaate. Ka kana nuuf kenne mootii alaamaati. Kanaafuu jabaadhaa marruu somaanaati. Alhamdulillaahi, yaa mootii hundaati. Wanni hundi fedhii maqaan keetiin taate. Situ nu badhaase ta mirkaanaa baati. Khayrii hedduu qaba ji'i Ramadaana. Xiqqaa fi guddaallee hundinuu mirkaana. Ji'a hedduu bara badii keessa turre, asfaaltirraa gorree keessa deemnee turre, ammaas deebi'ee ji'a ajaa'ibaa. Kanaaf hundi keessan wada masjid gibaa. Goddanyaa keessanis gara masjid ribaa. Ji'a kana khayriin hin laafa ajibaa. Hundinuu haasofnu somuun barwaajibaa. Nuuf laaffisi Rabbi guutuute amanaa. Xiqqaa fi guddaalleen hundinuu mirkaana. Suuraa Baqraa keessaa mee waa siif odeessaa, waan Rabbiin kee jedhe yaa nama dhaagessaa. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Yaa warra amantee, Rabbii kee guddatti dirqama godheera sooma isinii irratti, osoo tokko nafiin dhiiraa fi dubartii buluu qabnaa hundi qaalii isaa jaalatti. Namni hin soomanne ji'a kana keessa kuni sirrii miti yaa nama dhaageessa. Nama shari'aanii file malee keessa innuu ganaa akkata kaffalaa dhaageessa. Namni hin soomanne ji'a kana keessa kuni sirrii miti yaa nama dhaageessa. Soomaa fi salaanni jannata sii geessa. Khayriin ifatinaa dalagaa jaaranaa, xiqqaa fi guddaallee hundinuu mirkaana. Hundinuu dhaagahii kan ta'an obboleessa, guyyaan dabreen dhufu jedhama kaaleessa. Hamtuu shayxaan jala gara Rabbii dheessa, yoo isa baqanne Rabbiin nu milkeessa. Hadiisa saahihaa tokko siif odeessa, dubbiin ajaa'ibaa yaa nama dhaageessa. Wama kitaabarraa argisinii geessa, naaf laaffisi Rabbi kan koo yaa dureessa. Kijibaaf nama machuun soomani balleessa, akka hin kaasarre soomana jaabeessa. Badii xiqqoof guddoo hundaa irraa dheessa. Haa ta'u bannu ammas hulaan ta'u baabanaa, xiqqaa fi guddaalleen hundinuu mirkaana. Alhamdulillaahi Rabbi yaa Mawlaana, situ nu badhaase ji'a Ramadaana, xiqqaa fi guddaalleen hundinuu mirkaana. Alhamdulillaahi Rabbi yaa Mawlaana, situ nu badhaase ji'a Ramadaana, xiqqaa fi guddaalleen hundinuu mirkaana. Rabbi haa faarfatu namni adda gahee, meeqa kanneen du'e qaamni biyyee ta'ee, warri waggaa dabreen wajjin soomaa bahee osoo hawwuu innis dunyaa irraa ka'ee, waan dalagateenii barkaata wal gahee, jannata kenniifi yaa mootii ol ta'ee. Inni kan deemee fi guyyaa isaatu gahee, araaramiif Rabbi kulli Muslima ta'ee. Tokkochummaa kan kee warra ragaa bahee, qaalii nabii keetis ummata dhaagahee, warra karaa sirriitti ganamaan bobba'ee milkeessi yaa Rabbi mee ummata kana, xiqqaa fi guddaalleen hundinuu mirkaana. Yaa Rabbi, yaa Allah, ati dimeen shaaramtu nu baraaftee, ati ji'a qalbiin gaammaddu, jabaadhuutii soomii ka Rabbiin dhaabbaddu, narna jaani baata boritti hin baddu. Yaa nama, maaliif Rabbiin hin shakkartu, ka inni siin gahee ji'a shaytaanni hidhamtu? Ji'a kana keessa badiin hin argamtu, namurraa dheessa bakkateerraa hamtu. Ji'a Leeylatul Qadrii isa keessa argamtu, kan darajaan isaa baatii kumaa caaltu, ji'a azaaba cufanii jannanni baanamtu. Ammas ji'a kana ni hidhan shaytaana, xiqqaa fi guddaalleen hundinuu milkaana. Baatii namni uf dagatee keessa uf yaadatu, yaaka duraan raftu amma lafaan kaatu. Baatii Musliimoonni chaarjuu fi guuttatu nun godhi yaa Rabbi warra keerinitti waddatu. Baatii namni hundi keessa wal jaallatu, baatii inni qabu kan qabneef rahmatu, kan namni wal lolee ofii wal gaafatu, Ramadaana qalbii qulqulluun simatu. Ji'a kana keessa namni Rabbiin sodaatu guyyaa soomaan oolaa wama takkaan nyaatu, haga yeroon gahee galgala luuqatu, waan Rabbiin isaa jibbu takkalleen hojjatu. أهلا بك jenne شهر رمضان, xiqqaa fi guddaallee hundinuu mirkaana. Baatii dilii tareef araaramuu Rahmaan nama addaa tolchee soomaneef si yaamaa gammachuun tee guddoon bor guyyaa qiyaamaa baabur Rayyaan irraa galmeen kee si yaamaa jazaa nama soomuuf Rabbi isaa ol tuulee namni tokko hin beeku Rabbi isaa malee ana ka jazaa soomaa deebisu nuun jedhe hundinuu haa soomnu kana Rabbiin nuu fedhe. Nama sooma soomee ammallee dhugoomsee Rabbi isaaf dhiisaa badii hojii dabarsee soomni bu'aa guddaa qabaatii agartee badii teeta durii dhiqeetti dabarsee nama dhugaan soomee halkanis dhaabbatee Rabbi isaaf dhiisaa badii duraan hojjatee hadiisa kana Abi Hurayratu nabirraa dubbatee nagaaf rahmata buusiif Rabbi ol taatee Rabbin nu badhaase ji'a gaarii kana diqqaafi guddaalleen hundinuu mirkaana alhamdulillaahi Rabbi yaa Mawlaana situ nu badhaase ji'a Ramadaana diqqaafi guddaalleen hundinuu mirkaana alhamdulillaahi Rabbi yaa Mawlaana situ nu badhaase ji'a Ramadaana diqqaafi guddaalleen hundinuu mirkaana. Kottaa saamannuu khayrii baatii tanaa nutu idmeen turroo amma asii kana dhaga'ee yaa nama hunda keessan baanaa nam tokkoon dhiisinaa soomaa Ramadaanaa faaruun Rabbii silaan dhumtu didaachanaa alhamdulillaahi yaa mootii ol aanaa situ nu badhaase ji'a Ramadaanaa ji'a kana keessa Qur'aana qaaranaa. Mee waa isiniif himaa dhagaa jaaranaa gurraa fi qalbiillee deebisaa gaaranaa Allahumma yassir lanaa qiraata alquraanaa si kadhanne Rabbi istajib lanaa xiqqaa fi guddaalleen hundinuu mirkaanaa waan jedhe dhaagettee ergamaan Rabbiiti hadiisi qulqulluu dhaqii dubbisiti namni qubee takka qaree quraanarraa sawaaba akkaan guddaa argata Rabbirraa. Irra hedduun kennaa an Qur'aanan beeku jedhee hin qaara'u bari ufirraa ta'a. Qur'aanatti dhiisee waan biraan yaadda'a. Qur'aanaan karaa shafaa'a isiniif ta'a. Karaa khayrii irratti ganamaan bobba'a ofirraa harcaasaa ta dilii san ba'a. Barandaaf karaarraa gara masjiid ka'a faayidaadhaaf borii sanitu nuuf ta'a. Dubbisaa Qur'aanaa kalaama ol aanaa xiqqaa fi guddaalleen hundinuu mirkaana. Qur'aana qaara'uun bu'aa guddaa qaba abboo yaa nama manaa hin ta'in dadhaba. Qur'aana qara'ii haradhu sawaaba akka najaa baatu guyyaa boru azaaba. Yaa obbolaa kiyyaa kanneen sharqiif garbii gaaf tokko waan jedhe dhage ergaan Rabbii suuraa Iklaas sana darajaa siin qabdu nuuf himee dhaga'i faayidaa siin dhabdu. Sadeessaa Qur'aanaatti gama darajaatiin dhaga'i yaa namaa suuratul Iklaasi. Juuza soddommanuu bakka sadii baasi waan bakka takkaati suuratul Iklaasi. Kanaafuu jabaadhaa karaa jaaranaa diqqaa fi guddaalleen hundinuu mirkaana. Yeroo mataa akkatti namni si qaara'ee akka namaa juuzaa 30 qaara'ee sawaabni akkasii irra dhangaala'ee garuu namni hin jiru sila maaltu ta'ee. Abboo yaa ummataa quraanaan olloomaa akka guyyaa boruu teettee nyaattuu coomaa. Aliif laam miim jechuun sawaaba 30 garuu namni kenna maaf irraa gowwoma. Ammas faaruu Rabbii meetti daachana alhamdulillaahi yaa mootii ol aanaa situ nu badhaase ji'a Ramadaana. Ji'a kana keessa Qur'aana qaaraana xiqqaami guddaalleen hundinuu mirkaana. Imaamu Shaafi'iin imaamni beekamaan dhaga'i waa nu jaan baatii Ramadaana. Guyya yeroo lama Quraana khaattama nu hoo eessa jirra mee of gamaaggama. Guyya yeroo lama Quraana khattamuun kuni nu biratti dhugayyuun jedhamu. Waggattuu khattamuun nu nurraan argamu dhibeen nutti jira namoo wal'aanamu. Nuti yeroo ammaa hagam karaa irraa sila maaliif banne hundi karaa irraa. Hundinuu qara'aa huwa beeytan irraa Ramadaanni dhufee fakkaate nuuf birraa. Ji'a gaarii akkanaa arganne Rabbirraa rakkattoota kennaaf waan qabnurraa hirraa. Kheyrittaa jabaannu karaa itti jirraa. Haasawannu kottaa kheyrii baatii tanaa xiqqaa fi guddaalleen hundinuu mirkaana. Alhamdulillaahi Rabbi yaa Mawlaana. Situ nu badhaase ji'a Ramadaana, xiqqaa fi guddaalleen hundinuu mirkaana. Alhamdulillaahi Rabbi yaa Mawlaana. Situ nu badhaase ji'a Ramadaana, xiqqaa fi guddaalleen hundinuu mirkaana. Waan sooma balleessuu siif hima yaa namaa, fagootti irraa dheessaa kijibaa fi hamaa. Akka hin kasaarre bor guyyaa qiyaamaa, karaa badaa irraa khayritti wal yaamaa. من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. Hadiisa ergamaa namu waa dhaga'u, akka soomni kennaa sahihanuuf ta'u, badiin seenamuu irraa buqqa'u, nama amachuun dhaga'een ta'u. Wanti nu kasaarsuu bari hedduu jira, irra hedduun nama hama wal ciccira. Abbooyaa nama na hama deemii bira, qabxii guutuu fidii tolchii Ramadaana, xiqqaa fi guddaallee hundinuu mirkaana. Waan sooma balleessuu hundarraa faagadhaa, ulamaa'ii naannoo teessanii gaafadhaa, waan badduu fi gaarii addaanii baafadhaa, awaaman ta'ina hundinuu baradhaa. Karaa badaaf gaarii addaanii hubadhaa, ji'a hundaa kayrii ittuma jaabadhaa, soomni tarraan kayrii dhiisuuf qaanfadhaa, akkasin dawaamsuu Rahmaaniin kadhadhaa. Yaa dargaggoo teennaa, dargaggoo Islaamaa, meenarraa fuudhadhaa waa isiniif dhamaa, akka guyyaa boruu hin garree naadamaa, yeroo hundaa kayrii irratti daawama. Karaa badaa irraa kayritti wal yamaa, baradhaa diin kennaa hin ta'inaa awamaa, badii ofirraa dhiisaa kayri shaagaalamaa, yoo maraa salaata borduran laalamaa. Baradhaa hundinuu hadiisaaf Quraanaa, xiqqaa fi guddaallee hundinuu mirkaanaa. Bara imaanni kennaa dheeraa miti gabaabaa, akka nuuf dabalu kadhaa Rabbii jabaa. Yaa Rabbi, nuuf kenni imaan akkaan jabaa, Rabbi haa kadhannu kadhaan mussaa jabaa. Ganti dunyaa kuni barinni gabaabaa, sheeytaan sin sobini lakki yaa shaababaa, karaa jaraa dhiisi hordofi sahabaa, akkana jaabaatu guyyaa boru azaabaa. Ajaja diin kennaa lakkisaan diidinaa, lubbuu teessan qaalii ibiddaan feedinaa, akka jalaa baatan hadhaa borfiitinaa, ajajanni fide irraa fudhaa diinaa. Abbooyaa obbolaa, dhaamsa koon didinaa, ol qaabaradhaa hundi waa heedinaa, haraamaaf halaalaa keessatti arginaa, wallaalummaa jala yaa Rabbi najjinaa. Wallaalummaan feenuu ni barra Qur'aanaa, xiqqaa fi guddaalleen hundinuu mirkaanaa. Alhamdulillaahi Rabbi yaa Mawlaanaa. Situ nu badhaase ji'a Ramadaanaa, xiqqaa fi guddaalleen hundinuu mirkaanaa. Alhamdulillaahi Rabbi yaa Mawlaanaa. Situ nu badhaase ji'a Ramadaanaa, xiqqaa fi guddaalleen hundinuu mirkaanaa. Dhiiraa fi dubartii hundumaaf jedheeti gorsa koo dhiyeesse yoo Rabbi fedheeti. Diin kennaa barruu mee kottaanuu marruu, akka karaa badaaf gaarii addaan garruu. Wallaalummaa lubbuu teenna hin daararru, osoo milkiin jirtu kottaa hin kaasarru. Dhiiraa fi dubartiin diin kennaa barruu, akka guyyaa boru jannata wal garru. Dhaamsatiniif qabaa abbootiif haawwatii, narratti hin diidinaa narraa fudhadhaati, yooniif wal dhageenye bu'aa maanuuf taati, bu'aa isiniif qaba ishiin ajeehaati. Ijoollee barsiisaa Rabbumaaf jedhaati, kaanuu baruu jirti seensisaa qaaraati. Ijoollee xiqqeennaan diinin leenjisaati, yoo diiniin baratin gara biraa kaati. Yaa obbolaa Islaamaa kan gamanaaf gamaa, ijoollee xiqqeennaan dhaqqabaa yaa namaa, ijoollee barsiisaa yeroo mangaa namaa, sammuu jaraa guutaa hadiisaaf Quraanaa, xiqqaa fi guddaalleen hundinuu mirkaanaa. Suuraa Zumar keessaa mee waa siif odeessaa, waan Rabbiin kee jedhe yaa nama dhaagessaa. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ Sila wal qixxaahanii isaan waa beekaniif isaan waan beyne jedheera Rahmaanii, waliin qixxaahanii beeytota taaranii. Kanaaf diin baradhaa hundinuu ikwaanii, meeqottaan barannaa diin Islaamaa kanaa, akka keessaa baanu wallaala dukkanaa. Sadarkaan beeytota dhagahi akkanaa: يرفع الله الذين آمنوا منكم. Minkum walladhiina uutul ilma darajaat. Akkana dubbatee bar Rabbiin guddatee, suuraa Mujaadalaa banadhu yoo feete. Kanaaf din barachuun haddaa bor gaammachuu. Yaa Rabbi nuu fedhi milkii gandaalachuu. Osoo nuti bullee hadiisaaf quraanaan, waa hedduu nuuf ta'a Rabbiin kenna olaanaan. Osoo adda barree hadiisaaf quraanaa, silaa nagahumaan gara jannati yaanaa. Diqqaafi guddaalleen hundinuu mirkaanaa. Gaaf guyyaa qiyaamaa, gaaf guyyaan jabaatu, guyyaa cinqaa irraa arriin ijoolleen yaatu. Kanama guddaa ba'ame akkamaa taatu, adda diin qabadhu gaafas najaa qabaatu. Rabbiin kenna guddaan hogguu nuu dubbatu quraana keessatti, arri ijoollee yaatu. Akka hundi kennaa gorsarraa fudhatu nu taasisi Rabbi warra waa hubatu. Waan guyyaa qiyaamaaf faayidaa nuuf taatu garii waliif himnaa dhagee akki taatu. Hanga lubbuun jirtu khayri majjaabaatu, akka guyyaa boru ka jannataa taatu. Waan takkasiif himaa yaa nama dhaageessaa, soomnillee yoo taree hin bahin khayrii keessaa. Bar hojiin akkasii kasaara sii geessaa. Nun kasaarsin ati yaa mootii olaanaa, diqqaami guddaalleen hundinuu mirkaanaa. Alhamdulillahi Rabbi yaa Maulaanaa, situ nu badhaase ji'a Ramadaanaa, diqqaami guddaalleen hundinuu mirkaanaa. Alhamdulillahi Rabbi yaa Maulaanaa, situ nu badhaase ji'a Ramadaanaa, diqqaafi guddaalleen hundinuu mirkaanaa. Yoo soomni taarellee hin dhiisin saalataa, yoo isa qaabatte bari namaa taata. Inuu yoo laaftellee irruma jabaata, yoo maraa salaatii ka jannataa taata. Yeroo soomni taree irra hedduun kennaa, kayrii duraan hujnu maraa irraa tennaa. Mallattoo laafinnaaf imaanni diqqennaa, akkas ta'uun ooltu yaa ummataa kennaa. Hogguu sooma fin'ee inni gala ka'ee, irra hedduun namaa kararraa buqqa'ee, badii duraan soomaaf jecha keessaa bahee, soomni tarraan badii sanitti deebi'ee. Wanni akkanaa kunii nurraan barbaachisu, haddaa fi boorullee Rabbiin waa gammachiisu, imaana nuuf kennee nu haa sabaachisu, ji'a hundaa khayrii nu haa jaalaachisu. Ji'a khayriin isaa akkaan himii ooftu, ji'a kaafirrilleen keessatti amantu, nuuf kenne Rahmaanii kennaan isaan dhumtu. Milkii guddoo qabaa ji'i Ramadaanaa, diqqaa fi guddaalleen hundinuu mirkaanaa. Nam tokkoon dhiisinaa sooma Ramadaanaa, diqqaa fi guddaalleen hundinuu mirkaanaa. Isatti hojjechuun narra jaanii baanaa, diqqaa fi guddaalleen hundinuu mirkaanaa. Isatti hojjechuun narna jaanii baanaa, diqqaa fi guddaalleen hundinuu mirkaanaa. Hadhaa hojjannuu khayritti jabaannee, duuti nurraa nafne maaliif hin yaadanne? Irra hedduun kennaa boruuf dantaadhamne, aadaa fi abbaallee balitti jaallanne. Sila bakka jirru maaliif hin yaadanne? Diqqaa fi guddaallee walumaan salphanne. Jecha Rabbii guddaa maaliif hin yaadanne? Wa'budullaha walaa tushrikuu bihi shay'an wabilwaalidayni ihsaana, immaa yablughanna indaka alkibara ahaduhumaa aw kilaahumaa فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما jedhe Rabbiin guddaan. Dhagayinuu fimaa laaftutti ilaalinaa, jechi kun cimaa. Rabbii kee gabbaruun sirratti dirqama, eegas haqaadhaaf abbaatu sirraa eegama. Mee itti qajeelaa haadha abbaa keessaan, isaanit jaallannaan jannateessaa geessaan. Eebbarraa fudhadhu, hadha kaddaamadhu, isaanit jallatuun kasaaraa hubadhu. Isaanit jallatu irraa uf qusadhu, isaanitti wacuume irraa faagadhu. Yoo duraan jallattes daddafii toobadhu. Toobadhaa dilirraa amma sulaan banaa, xiqqaa fi guddaalleen hundinuu mirkaanaa. Yaa warra jallattu haadhaa fi abbatti, haddaa fi boorullee cinqinsi mudatti. Osootti qajeelte bari simaaf tolti. Isaani qajeeli barbaadi of folti. Rabbiin kenna guddaan Quraana keessattu dubbateeti jira akkatti qajeeltu. Qur'aana banatte maaliif hin laallattu? Akka guyyaa boru jannata isaa galtu. Rabbi maan sodaanne yaa ilma namaati, dhiitee si guddifte dhagahi barahaati. Maa itti jallatte guddannanii ati? Rabbiin keessin dhiisu guyyaa qiyaamaati. Bari hedduu jira namoonni akkanaa, kaadhaaf abbaan jedhu jadhisi waan kanaa. Ka akkanaa kuni dalagaa shayxaanaa. Nu qajeelchi ati anta yaa Rabbanaa. Nurraa ibsi ati tajallinnaa dukkanaa, nuuf guutimee ati onnee teenna imaanaa. Haadha abbaa gaddamuuf kaa lafaa ol kanaa, yoo jara kaddamne bor jannata ayyaanaa, xiqqaa fi guddaalleen hundinuu mirkaanaa. Alhamdulillaahi Rabbi yaa Mawlaanaa, situ nu badhaase ji'a Ramadaanaa, xiqqaa fi guddaalleen hundinuu mirkaanaa. Alhamdulillaahi Rabbi yaa Mawlaanaa, situ nu badhaase ji'a Ramadaanaa, xiqqaa fi guddaalleen hundinuu mirkaanaa. Alhamdulillaahi Ilaahi faarfanne, nagaan jalqabanne, nagaan xumuranne, yoo biyya jirrulleen addaan faaganne, maqaa wal baranne, Rabbiif wal jaalanne. Ana maqaan kiyyaa dhaga'i Jaabirii, dhaamsa kiyyaa kana nama hundaa firii. Abbaan kiyyaa immoo Baraaji Baashirii. Yaa Rabbi, jannatatti uffis yaahirii, jannatan argannaa nuundaaf shirii. Si kadhanne Rabbi anta yaa Qaadirii, khayrii baatii tanaa hundumaanuu firii. Ji'aan kan isaa ifu akka baatirii, ji'a mindaan isaa caalu beek meerkurii. Ji'a kanaa keessaa dhiqadhu mee turii, caayaa isaa keessaan bahin jalaa turii. Waan sooma balleessu hojuu dhabuutti baanaa, xiqqaa fi guddaallee hundinuu mirkaanaa. Biyyi kan koo ammoo godina Baaleeti, biyya diinii qabdu, biyya ulaamaati. Hundinuu haa taanu ta Islaamaa maati, akkana jaabaanu cinqaa qiyaamaati. Si kadhanne nuti mootii zalaalamii, badii nu hojjanne mee nu araarami. Akaakoo kiyyallee haa jabdu saalamii, yaa Rabbi qubsiisi burdaaru saalamii. Addaaf gorsi kiyyaa sumarra dhumaa, Muslima hundumaaf kenni jannaatumaa. Ummaatiin yallee fi tamma kan faatumaa, galata isaaniin galchuu barbilaash gungumaa. Rabbi haa milkeessuu gaafa guyyaa dhumaa, galanni haadhaaf abbaa silaanni waa dhumaa, jazaa guddaa qaban wallaahi dhugamaa. Rabbi haa badhaasuu lachuu jannaatumaa. صلوات الله وسلم تسليما على محمد رسول الخاتمة. Sirraa jiraatu yaa Balqaasimaa, wal arguun kenna yoo seenne firdawsimaa. Si kadhanne nuti mootii waa hundumaa, nu garsiisi nabiin Rabbi mootiin simaa, nuuf laaffisi ilaalaan guyyaa du'aa cimaa, nun balleessin ati, nu tolchi khaatimaa. Yoo katmiin nu tolte bor jannata ayyaanaa, xiqqaa fi guddaallee hundinuu mirkaanaa. Alhamdulillaahi Rabbi yaa Mawlaanaa, situ nu badhaase ji'a Ramadaanaa, xiqqaa fi guddaalleen hundinuu mirkaanaa. Alhamdulillaahi Rabbi yaa Mawlaanaa, situ nu badhaase ji'a Ramadaanaa, xiqqaa fi guddaalleen hundinuu mirkaanaa. Nagahaan nuuf turaa hundinuu waan banaa, warri karaa nabii deemtanii sin baanaa, qaamaa fi qalbiilleen karaa nabii yaanaa, yoo akkasiin ta'in bornaarii tarcaanaa. Si kadhanne nuti yaa mootii ol aanaa, nu argachiis ati khayrii baatii tanaa. إنا نحبك شهر رمضان, ibsitee wal geette kan gamaaf gaamanaa. Si keessa mirkaanaa hundi ilmaan namaa, gara khayrii malee numan oofuu faanaa. Masjida dachaane Quraana qaaranaa, akkatti bareedu meelalaa jaaranaa. Faaruun Rabbii silaan dhumtutti daachanaa. Alhamdulillaahi yaa mootii ol aanaa, situ nu badhaase ji'a Ramadaanaa. Dunyattiin argamtu gammachuun akkanaa, xiqqaa fi guddaalleen hundinuu mirkaanaa. Nagaan nuuf tura, asit addaan baanaa, xiqqaa fi guddaalleen hundinuu mirkaanaa. Yoo lubbuun jiraanne ganaalleen daachaanaa, xiqqaa fi guddaalleen hundinuu mirkaanaa. Qabannee dhiyaannaa gorsa diisaaf Quraanaa, xiqqaa fi guddaalleen hundinuu mirkaanaa. Ikhlaasa nuuf kenni yaa mootii ol aanaa, xiqqaa fi guddaalleen hundinuu mirqaanaa. Na argaaf dhageettiin sun hujii shayxaanaa, najaa nu baafadhu sanirraa Moolaanaa. Alhamdulillaahi Rabbi yaa Moolaanaa, siitu nu badhaase ji'a Ramadaanaa, xiqqaa fi guddaalleen hundinuu mirqaanaa. Alhamdulillaahi Rabbi yaa Moolaanaa, siitu nu badhaase ji'a Ramadaanaa, xiqqaa fi guddaalleen hundinuu mirqaanaa. Alhamdulillaahi Rabbi yaa Moolaanaa, siitu nu badhaase ji'a Ramadaanaa, xiqqaa fi guddaalleen hundinuu mirqaanaa.